Ayyaanni Irreechaa ayyaanota gurguddoo Itoophiyaa keessatti kabajaman keessaa isa tokko yommuu ta'u, ayyaanichi ayyaana tokkummaa, nageenyaa, jaalalaa, araaraa fi dhiifamaa akka ta'e beekamaadha. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV'n dubbises Irreechi mallattoo nageenyaa fi tokkummaa ta'uusaa jecha qofaan osoo hin taane gochaan kan mul'atudha jedhaniiru. Wantoonni harkatti qabatanii gara malkaa fi tulluutti ba'anii fi nageenyi qeerraa akka jalqabu duudhaan Irreechaa waan ajajuuf Irreechi mallattoo nageenyaa isa dhugaati jedhan abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee. Namni wal dhabe hundi araarame garaa isaa qulqulluudhaan dhaqa. Bakka Irreessaa malee osoo wal dhaba qabu, osoo jibbaa qabu hin dhaqu aadaa Oromootti. Kanaafuu fayyaalummaadha jechuun nagaya. Nagaya jechuun nagaya dhugaati. Marga jiidhaa kan qabatuu fi Waaqayyo ganna gurraacha nu baaste, booqaa birraan nu geesse, bara bara nagaa nuu godhi jedha. Nagaaf bakka qaba. Gammachuudhaan araaran kan wal dhabilleen. Kan garaan qucuucii qabullee araara san godhatee goomii dhiifisee yaa rabbi seenaa abbaa kiyyaa seenaa haadhatii haati fan deema seenaa dumuudhaa kalachitti fan deema Irreecha kan na oofalche nagaan na galchedhe boroo ofiitii kadhatee hoo dhufe waan hundaa'ee na oofala. Irreechi yeroo ammaa kana Oromiyaa irra darbee naannolee garaa garaatti kabajamuu fi bakka sabaaf sablammoonni itti wal argan ta'uu isaatiin mallattoo tokkummaa ta'uu isaaf ragaa qubsaa akka ta'edha abbootiin gadaa kunneen kan isaan kaasanii. Irreechi ammoo kan Oromoo qofaa miti Itoophiyaati. Maaliif? Nama Oromoo beeku kan Oromoo jedha malee warri Oromoo hin beekne Itoophiyaa keessatti waan kabajamuuf Itoophiyaa ma jedha. Nuhis Itoophiyaadha Oromoo. Itoophiyaan nama tokko qofaa miti. Nuhis Itoophiyaadha Oromoo. Sabaan Oromoodha malee nullee Itoophiyaadha. Kana amma Irreessi yoo ati ilaaltu Baniishaangul keessa kabajama. Sidaama keessatti kabajamaa jira. Eeganaa Keeniyaa itti amma kabajamaa jira. Biyya alaa taree jira jechuudha. Warri Keeniyaa kabajatee nutti as dhufaa jira amma Irreeffatuudhaaf. Haga biyya keessa dhiise haga biyya alaatti Irreessi akka naga ta'e, Irreessi akka tokkummaa ta'e, Irreessi akka obbolummaa ta'e, obbolummaa qabaa bareen, obbolummaa. Obboleeyyoo waliin argintu, kan waggaa guutuu waliin argintu asitti wal arga. Kan namoota sabaan addaan hin foone, kan namoota sagaleen addaan hin foone, kan namoota lammummaan addaan hin foone, kan namoota amantaan addaan hin foone. Irreechi mallattoo nageenyaa fi tokkummaa ta'uu bira darbee madda dinagdee ta'uu isaas mirkaneessaa jira kan jiran abbootiin gadaa kunneen Oromoonni magaalaa Finfinnees ta'e sabaaf sablammoonni magaalaa Finfinnee keessa jiraatan carraa kanatti fayyadamuu akka qaban dhaamaniiru. Qayyee Finfinneetti yeroo nu kabajannu uummanni bal'aan Finfinnee keessa jiru sabaaf sablammiin hundinuu maalii fi madda galii waan ta'eef Irreessi namni mileenii hedduun waan irratti hirmaatu waan qabu akka nutti gurguratu. Waan qabu akka itti gurguratu saba kanatti. Sabni kun jibbaa biraatiif hin deemu. Nama biraa miidhuuf hin deemu. Wanni biraan qabu, ergaa biraan qabu. Uummanni Oromoo inni as keessaas, sabaaf sablammiin as keessaas guyyaa gaafsanaa guyyaa turizimii isaati. Guyyaa waa daldaallatee argatudha. Guyyaa maallaqa argatudha. Kan ji'a ijaatti hin arganne, kan waggaatti illee hin arganne, kaan immoo guyyaa tokko guyyaa lamatti yeroo Irreensa kana argata. Oromoon inni biyya keessaas inni biyya hambaa jirus keessummaan inni Irreensa Oromoo kana jaalatus jaalala Oromoo qabus gaafsana maallaqa fidee dhufa. Maallaqa guddaa fidee dhufa. Magaalaa Finfinneedhaaf dhangalaasuu dhufa. Magaalaa Finfinnee guyyaa gaafsanaa hawwiidhaan uummata gara isaanii dhufu. Kabajuu qabu. Sirna kabajaa ayyaanichaa irrattis alaabaanis ta'ee wantoonni sirna gadaa hin calaqqisiisne kamuu kan hin barbaachisne ta'us abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee kaasaniiru. Irreechi masqalaa uffata aadaa uffata abbaa gadaa agarsiisa. Kun har'a garaa ayyuu keessatti waggaa rabbiin uffattaru lafee uuma dura. Lafeen kun halluu adii kana. Lafee sun waggaa hidda godhatee nafsee godhatee dhiiga tuwwisa. Diimaan kun dhiiga keenya. Hoo qaamni sun hundi socho'ee nafsee godhatee namni sun nama ta'ee warraaqee garaa keessa kan nafsee godhatu ta'ee gurraan dhagahu ta'ee dabbasaa itti godha. Kun halluu dabbasaa keenyaati. Kanaaf qaamni keenya waan ta'eef qaama saba maraatu waan ta'eef uffanni kun qaama keechanii nafa keechanii kana uffadhaa kootaa jennaan. Guyyaa 365 jira alaabaa abbaa feetee fannisi guyyaa sadiin tana garuu nuu obsi jennaan alaabaan federaalaa alaabaan mootummaa naannoo Oromiyaa alaabaan woboo. Akkasuma alaabaan adda addaa kan sirna gadaan calaqqisiifne seenuun irra jiru. Alaabaan seenu alaabaa abbaa gadaa qofa. Yaanni keenyallee ilaalchi keenyallee ilaalcha nagaa godhatutu nurra jira. Namni kanan goonimmoo
waqa Allah fajidutu sirna gada keessatti abaarama ajitti gada ayyaan recha ful bana digdami to kofi digdami lama wal duraduban hora finfinne fi hora arsadechi ni kabajamam.